Ego. Baga wal jaalanne maan rakkatteeti. Baga wal jaalatalak. Jaalatee Hafuureen rabbi. nama bulfata. Furdaa kana nama bulfataayyuu. Yaa yoo quufillee kun haftaa yoo fakkaata. Nama keessa gadi hin ba'uun saalfatan. Eegaa. Mubee koo hin yaadin ati anaaf si addaan baasuudhaaf gadhee waan hin haasofne hin qabdu. Biyya Arabaa kanaaf illee taatu gaafa biyyattiin si galeef ni taata. Mubaarak zamana kana biizii ta'ee rabbi araaramee malee duraan hin jarjaraa gayoona akkamitti sitti quudhafe. Mubaarakii mana namaa seenu argiteerta ati. Dur nambar waan yaa dhalaan 14,15 keessa dhalaan taaptaabii godhin jiru kaayiroo kana keessa moore sun guutuun eebba meeshaa isaatiin Ameerikaa Kanaadaa yaa'e. Mee wallaa jedhi. Yaa gaafa dhuka kachiise. Ana Isaaqiin akkas jechaa dhagaye Isaaqiin. Amma mika umeen amma dulloome 14,15 keessa waggaa 10 dura 12 dura. Kakadhu jedhiin. Ima beeksisa inni ima beeksisa. Hin beeksisa. Ijala jira. Kunoo gubbaa kana jira mataa dhaabe. Kakadhu jedhiin ayyee 15 14 keessa durii. Ati asli mee erga kaayiroo dhufteeti jettee kakadhume ati beektaa hisaaba ati mataan keetu hisaaban beektu. DJ Melkaa. Kaayiroo erga dhufe ani homaan argan. Kaayiroon anaaf haana bonaati faanti kaayiroon aan taane. Waa kadhu akkasitti bareechi. Gaasa baaboo sadi guutaa. Kaayiroo Mubaarakiin fa'aa reedii fa'aa asimatte Hamzaa fa'aa. Anaaf abduu seenutti dabde. Abduu seensu zeeroodha jettee barfatiyaa. Dabiliin guutame joosii kiyya taankiyoo. Abaaboo uummanni mana kiyyaa maal taatan isinii hin dabbara abaaboo. Nagiinsi yoo qabaatan yookaan. Abaaboo sadii moo? Wanni as taa'ee akka ijoollee daa'imaa dhibba waan. Yaa Khalid, كيف حالك؟ ويلكم. Sukkaara dhibba nama Khalid Dubai. Khalid, welcome. Double guys. Double. Shabab double. Suhuura hin nyaanne kaa. Suura borcii balleessuu hin nyaatin. Ani laal tasbiira gal akkasiin hin rabne. Keessumma ture keessumma san geegessee ka'ee ammanta reef gara miilli lafa nagaa. Keessumaa dhiirati. Laabbo dubartiidha. Nagaan ture bakka adeemerra. Nee heerumtamoo ni mootu. Maashaallah. Kan abbo. Animo. Kunti kisheedha fuudhani ta'e Ani malee. numaan fuudha. Amma durallee waa fuudhee nagarre. Nin fuudha. Heeruma rabbii jira. Futabe ati furuun taatu maaliif reessa eeggamu yoo futabe. Yoon heerume Fuullee teenya gurbaan reebbu kasii dhufe sanis kanuma akkanaa kan numa. fullee nan diibtummaa yoon heerume. Harakaata jara keetii kana sitti himate. Malah itu benar. Karee gurfee akkanuma bareedu. Laa harakaata isinitti dura. No. Ati matas deebitee malee gammachaa no. Akka nama ciisuu ture gurbaan reebbuutis kun oolan. Taa'uttiin jira waan. Dira. Akkasii miti. Amma yoo hulleetti heeruma jee hulleen na ariiti boodarra. Booda intala baadiyyaa bira moo Muniira birattiin sokka. Waadanaaf gala. Na bira sokkete. Tumeetiin si galcha. Yoonin si biratti sokke ala wasaalan bakkaan Kun fuudhuuf qophii heerumuuf qophiidhaa fuudhigaa kunoo. Carraan fuullee dhumatee jira. Maal darbitan Misi nama hojjetu. Eessa kutee? Haaya amma dubbiidhisi naqannimma.
Ashi namni qoyme ol guureef jira baadiyyoon warri kasii. Jiraannan ol ba'a. Asila biyya tana guutuudha akkasiisan yaa fagoo jirta ammoo. Biyya san guutuu. Yaa ilma dheeyisaa beelan. Nama dalagatee dhufee walii kashkash jeetu walii. Intala baadiyyaa. Hojiin kee maaliyyoo nuuf hin dalle. Amma waraana. Maal goona ree wanni biraa maal si fuuna waan kaan taatu qoraa argataa jira maal si fuuna reenu. Ilma yoo hundalle. Ani bara akkasii yoo jiraateen jee dirqama qabda. No dirqama osoo akkasii jiraachuus. Waan ijoollee takka fakkaata guudhaan dardara baadiyyaa kan olla qibee lucuun qeeyyala kanarraa komantiidhaan ni jirra jaa mee olla qibee. Boo ijoolleedha amma miilaan achi baamte kajeessanii bar ijoolleedhaan isin raasan. Miilaan achi baajjeessanii. Hiriiraan dadhabdee jirti aboon dadhabde immoo daa'ima malee ishiin dadhabde. Ittanee dhaluun dantoota naaf taata joo barbaannee mireemma. Filannaati akka feete barbaadde feetu dhaluun barbaada feetu barbaadu bakka. Mirga qabdii misi. mirgaan qaba yaani keef yaani. Dullachi TikTok irra hin jiru. Amma mirga daguurra mooree amma waa wal fuutan. Awaa isin waa heerumuun feetan. Mirga keessan guutuu feetanii Intala baadiyyaa maal goota beeyta akkanatti amma laal sa'aatii baay'ee guutee beeyta. Akka wana nama tokko qofa walitti fuutee walitti yoo gooti si galee. Nama tokko carraa isaati daqiiqaa wayii kaa'eef si galee carraa sa'aatiin keessatti argate yookaan carraa isaati si galee. Carraa ati dhuftee mana keenyatti wanti hukumii nutti murtu haa kan kana godhatu kun buusi galee. Bobnira oratu. Dhufeeti manuma keenya taraafiin fudhatteeti. Amma laa takki fura takki yeroo asii fi hoolleen. gaanni rafaati nagaan bula. Nageetti. Nagee burqa. Burkaati qotaa kaa. Dawwali. Soaba tokko dalagan nama amma. Ada kaa furu kana madaa. Yeroo ijoolleen bilbila waliin argite. Burkaa keenya hojii kana dalaga dhumu. Anaa fuudha jaa rammee kana mee laqa. Rammee kana laqa anaa fuudha jaa mee. Isin namni isin sodaata isaa isin fuudha. Kun jaartiin qabu hin fuudhu hin heerumu maal jechuudha. Oh, hundee kana jawaabna. Waan taalattiin kijibu qaani waan dhugaa. Hundee baradu video. Ni fuudha malee sobaan fuudhaa oolu maaltu nagaa maaltu naan gahaa. Hundee video baradu munira. Waan fuudha malee. Ijoollee daa'ima kana dhiisaa qasa isin wayi. Kunti bare yoo daa'ima miti munira. Munira. Sagalee feetas. Ayyee shi koy kan. Bakka ati miira kechaa bayi. Suuzan bakka akkana waacarraan argadhu boruun dhufa. Amata jechuufi. Ani boruun jiru. Osboran taa'uuti carraan kulleedhaa dhufee dabree miirii Isaan gurbaa kanaan naate gurbaa kanarraa naaf ta'u kun. Galmaan kiyya maal ta'e yeroo. Yeroo takka mee haa dubbadhu obboleeyyan kiyyaa. Nama sagalee na hidhuufin keessa jira dhugaa. Aboo haa dubbadhu saagaa. Kan bakka isinirraa deemeetiin jira akka carraan kiyya hin jiru deemee kan. Nunu haran deebiin bannaashin. Deeme. Deemini usii ta'e haagis takka uummata keenyaaf sagalee haa taanu. Ati yoo si kadinoo intala baadiyyaa. Manuma kiyyaatti abbaan taatanii deebitanii ammas. Egaa maal? Amma dura warri intala dhabeen jiru dhuqoon. Ogisee warri intala dhabeen intala haadhaan galaniimi. Iyyaa kana maa gad darbaa oolansa. Aboo qo'a yaada kiyyaan ibsadha. Koy barata lafaatiyaa koy rabbi jedhi kanuma itti hinaa munira. Gindiriibsi bitattee dhuftee lubbuu. Munira irratti hidha. Deewaal fakkaata naa nyaatu zaree. Qamaroo kiyya. Gindiriibsi bitattee dhuftee. Wallaa karaatti buliira wallaa. Walaaf majoolii irra booda. Munira natti hidhi. Foola wal godhaa ishee. Fooloo maal na godhaa kana re'ee jala gadi lakkisuun fedhu waani. Nama guddaadha bar. Eessan nama guddaa bo'aati. Mee kee kushaappii dalagee. Nama guddaadha ijoollee biti lakkii. Kushaappii dalagee nama guddaa taate kushaappii dalagee kee.
Kushaappii akkamitti dalaga? An nama jiraan fedha nama jiraa obboleeyya kiyya nama jiraa. Kushaappiin jeeboo kushaappiin Nama jedhee. jiraa dhiyeessitu maawwanni nama jiraan maal? Yaadi ani nama jiraan fedha nama jiraa deemee. Ani jirtuudha ani jirtuudha mees fakkeenya mee anuma tana usmee achi na guddismeen tan. Torbaan takkatti namni karraa sima isaa sima jirtiif hin jettanaa cuunfee si fixee namni. Maal na cuunfitaa miti booda geeffadhu. Ani jirtuun immoo. Anu Achi asii guddi. sigaaliti. Naafi baadiyyee karaa wal qabe. Hayyee. Okay. Anu. Amma ani tuni kuno ni agartar. Mee amma mucaa kana ejiraan ergamoo ejiraan ergamoo kan nama jiraa jabana fedha ani akkanatti ciqilfadhu laal akkanatti ciqilfadhu laal akkanatti keef yaani. Muniraayyee. Dhalaan qobboraan dhageenya dhiirtee jirsa. No obbolee ta'u kan inni jiroo cinaa deemnu cinaa mul'atu fedha akkan harkanarra kaatee Waan tokko ni jiraata gongortee mucaa wayitee sani isaa miti ani qallaan kun iyyuu sirraa nu kabira dabalee mana keessan deema wayiti san jedhe. Isiin ejjersa adiin feetu ejjersa diimaa feetu. obboleeyyan kiyya ani isin bikkee isin jirtanii miti akkan hin jiru. Diimtuun feetu isiin nama diimaan An feetu. nama formii qabuun fedha nama na jiraadha mul'atu nama narra dheeraadha an dheertuudha silaa nama narra dheeraatiin fedhan. Olomoo labbaa. Bas wanna chaayinarraa barreessi chaayinarraa barreessi yaammadhu chaayinarraa. Muutiin godhadhaayyee. Anamma dhaamsa kiyyan dabarfadda bakka akka feeta gurguraadha. Chaayinarraa barreessi chaayinarraa si binna akkasii haasii tolchanii akkaati feetu dheeraa gabaabaa kattanaacha kana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ummata keenya.